Jecha siif dhabee miti. Hangarraa callisuun koo. Si madaaluuf malee jechoota toora galchee faaruudhaan weeddisuun koo. Faaruun koo si madaalu siin hacee koo qaalii dhiiraa. Walaloof weedduun kumni jechi kakaastuun miiraa. Hacee koo korma sabaa bokkisaa galma barkumee dhageessee beektaa waa'ee keef sabni kee guddaan gaddaan cabee obsisaas akka dhume. Gaaficha buutamte sana tarree warra jiruuti. Naasuudhaan wareerree kaanee irriba keessa jirruuti. Amanuun nutti ulfaatee wal walitti bilbillee baay'ee ulfaataa ture sammuutiin yaaduuf illee. Borumtaa isaas dhugaa ta'e firri yaa'ee wal ga'ee reeffa kee fuudhanii deemuun wallaansoo guddaa ta'e. Manaaf daa'ima kee irraa xobbeetti citte tasa. Kuftee karaatti hafte akka mi'a rakasaa ijaan imimmaan boo'aa onneen dhiiga qulqullee kunootu dhugaan kee hin bahin waggaa hedduu bubbulle. Sagalee kee utuu yaaduu gurri firaaf alagaa karaa kee nutti qaawwe dhaamsi jaalalaaf nagaa. Nutti gadi taalaata gumaa kee eegdee dhabdee saba koof qaaliidha jecha akka waan gatii dhabde. Nutti qaanoftee laata amilee keetti cabdee lakki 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 akkas miti hacee hin dhiifne faana si dha'uu sabni kee guyyaa guyyaadhaan utuu argaa kee dharra'uu sagaleen kee onnee keessaa qalbiitti utuu qaaciluu waa'een kee dubbatamnaan imimmaan utuu dhaalu kunoo waggoota keetu ga'e waggaa wareegama kee utuu yaannuu utuu dheebonnuu sagalee geerarsa kee eeyyee nutti qaawwe hacee si dhabuun keenya bakkaati Oromoof Oromiyaan bulteen beektu nagaatti. Kanan siin jedha haadhoo koo haadhoo garaan sibiilaa mee haalli isaa akkamii maalti immoo jira si bira golaaf golloo jannataatti cidha siif qopheessanii maal siin jedhan eebbisaan fa'a akkamiin si siman maal siin jedhe Usmaayyoon maal siin jedhe Usmaayyoon Usmaayyoon ilmi Muusaa inni akkuma keetti biyyaaf laate lubbuu isaa maal siin jedhan gootonni warri baasan wareega akkamitti immoo jiru nu jajaa moo nu qeeqaa adaraa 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 waan jettuun yeroo isaan si simanii dadhabbii keenya guddaa nuuf dhokse nuun himinii kutaaf lagatti wal qoonnee akka nuyi walitti gamnu ajandaa diinni nuuf uumeen akka nuyi mataa cabnu jiraa keetti si qeeqaa du'aa keef akka boonye ofumaa akka waltumnu akka muktumaaf moonye adaraa nuun komatiin adaraa nuun himatiin. Guyyaa gaafa du'a kee borumtaa isaatti jalqabee ijoollee kee guddisnaa faaruun meeqa akka jalqabe kuma meeqa guuramee miliyoona qaqqabee jedheetu faarfamoo achi buute akka dhabame. Maal siin jedhe eebbisaan seenaa keenya dhagee si gaafatee gaafa dhabu kaayyoon isaa eessa akka ga'e. Bunaan daraariini amma naarree biitutti harree araabaa biitutti. Yaduwaan awwaamini ya biyyoon nyaatini ammumaan bilisummaa ija kiyyaan argutti ija kiyyaan argutti jedheetu watu waatu inni biyyaaf laate lubbuu isaa jiruu keenya dhageenyaan gola tuffii nu buusa. Gorsaaf dhaamsa isaa hunda kaayyoo isaarraa hanqannee akka bishaan gabateerraa gara hargetti jallanne. Akka horii adiyyoo abbaan arge nu dhiitee dhugaa keenya ala jirtu aduun meeqa akka dhiite. Nun himiin hacee ciitiidhaan nuuf qabi. Akka gaafa jiraa kee qaanii keenya nuuf qabi. Dhaamsa keenya lallabi dhaamsa gootota qaalii keenya immoo garaan dagatee akka dhabe madaalli. Nun himiin hacee jabduu jabduu garaan sibiilaa qaanii keenya dhageenyaan goota dhalachuu jiila. Egaa boollaa si kaasee sin dhamaasuu yaa turu. Dhugaa dharga gaafasi wanti nuuf tole hin jiru. Du'aa kee awwaaluufuu jamaan gareetti wal qoodee kan kootiif kan kootiidhaan bitaan mirgaan waloode. Abaluu fi abaluufaan abaluu waliin ta'anii haala isaa mijeessanii Hacaaluu galaafatanii qalmaaf isa qopheessanii. Abaluutu akkas goonaan abaluu hin qabnee hiinee booda immoo murtoo laannaa seeratti dhiyeessinee. Jedhe jajjabaan namaa kan garaa qofaan yaadu sittiin qalamte of duuba dhoksee yaadu. Akkasittiin dhugaan keerra moofaan sobaa buufamee oduun biyyatti namni inuma nutti buufame. Egaa kana faatu ta'e erga gaafa sanaati. Ayyoonni siif birmatan hin deebine manatti. Ijoolleen siif dhaadatan dullaadhaan garafamaa. Ayyoonni siif birmatan hidhaadhaan waxalamaa akka madaa'e ta'e firri kee siif gamaa. Akkas taane achi. Nutti qaawwee iddoon kee. Achi buutee kee dhabdee abjuu taate hilmoon kee. Salphina nutti haguuge si dhabuun keenya of biraati. Jechi jirtuu jedhu sun afaan keetiin ta'u malee hin bareedu nurraati. Atuu beektaa fuudhaan matte qophee koo qaalii hilmaa. Ekiraan kee jannatu sin argiin qaaruun rirmaa. Minatti mikaa maaloo maal beektaa fuudhaan matte taajjabbii moo dhugumaaf galatoomaan nuun jette. Kan kee dararaan hin dhumu boollattuu si hordofee roorroon lubbuu kee nyaate reeffa keeyyuu gadorfe. Hojiiwwan kee kaleessaa walitti funaananii kaayyoo kee itti fufsiisuuf firoonni kee yaadanii eebbisiisuu barbaannaan kumaaf kitilaa ayyaanee sittan himamuu nan dhiisamamuu waanta ta'an. Gaafa simannaa isaanii, gaafa hiriira deeggarsaa, gaafa duula filannoo, gaafa dhaadannoo aangoo, gaafa sirbaaf jeekkarsaa. Dhibee sagalee hin qabne, kan namnuu quba hin qabne, gaafa kan kee biqilee namni hundaan hin seenuu, hundumaaf hin eeyyamamuu, nama muraasaaf malee. Akkasittiin gola Oromiyaa keessaa sabni kee sossonaa'e. Ammas qalbiitu nu doome, dhaamsa isaanii dhaga'ee. Kumaa yaatanii dhuftanis dhibbaan lakkoofnee galchinaa dhibee addunyaa weerre akkasittiin dhorkinaa. Jedhanii nutti himani silaa xaxaanaan isaaniin dhumu boorii boodas tarii seenaa biraa nutti himu. Atoo akkamiin dhageesse? Akkamiin ga'e si bira? Oomaa dhaamsa siin hin geenye wacni kiilolee sin biraa ilaa na dhagahi hacee koo waa addaan saaqee sitti himaa. Nuun du'a kee yaadachuun madaa dhaba kee ilaalachuun yaaduuf nutti cima. Akkamittiin guyyaa du'a kee ayyaana sin ayya koode? Kaayyoo kee yaadanna malee ati lubbuu nuuf qoodde. Eeyyee akkas yaa turu du'i kee nuuf salphina. Garuu guyyaa du'a kee ekeraa kee argina. Hafuura kee taasofna. Geerarsa kee foolii dhoofna. Kaayyoo kee tumsa goonee egereedhaaf funyoo foona. Malee obbolee akkamittiin wareegama kee gammanna? Akkamittiin sirbinee booka dhugnee akkamittiin cooma nyaanna? Akkasitti yoo dhageesse nun mufatiin adaraa, nun abaariin, nun jibbiin, nun hin jedhiin warra garaa. Warri utuu keessa kee hin beekiin keessa qabattee siif laattu maqaa keetiin shaqatatti biyyoon haadha ishee nyaattu. Sagalee kee atanii qilleensa irra oolfatu. Maqaa waamuma isaanii maqaa keetiin tolfatu. Inni garaan siif madaa'e si yaadu karaa eega qarreef qeerroon biyya kee ayyuuf gameessi meeqa. Ani kan na dhibu utuu suuraa kee ilaalee maqaa kee hin kaasiin utuu waa'ee kee yaadee imimmaan hin lolaasiin olleen bulle hacee koo keessi keenya madaadha nun argituuf siin sobuun waaqaaf lafti ragaadha. Egaa har'aaf akkasii borummoo waaqatu beeka kanan siin jedha hacee koo yaase seeqa. Sichi nutu dhufa achi ati hin deebitu yaa tiru si bira yoo ta'een ala gaariin nu bira hin jiru. Dhaamsa keenya nuuf himi hayyoota daandii haqaatti nagaan boqodhu nagaatti.